Asalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ كم؟ Nagaa fayyaa. Gaarii dha. Gaafii takkaan qaba bar. Gaafiin qabaa si gaafachuudha. Gaafii moo yaad? Gaafii gaafiidha. Haa, gaafadhu, ayyee. Gaafiin si gaafadhu, fakkeenyaaf, namni tokko subii salaatee akkuma subii qacchiseen hoggaa, fakkeenyaaf, subii booda akkuma rafetti lafaa ka'ee janaaf ta'e mana manaame fakkeenyaaf. Achi booda yeroon qabbanaa bishaan isin arganne dhuma taa'utti, fakkeenyaaf, zuuriin itti geesse irraanfatee zuurii kam salaate qama dhiqatee. Maal se'ee zuurii salaatee subii siin salaanne irraanfateeti zuuriin eefa zuuriin hafe? Laa, subii salaate subii booda. Ayyee, subii maaliin salaate? Subii rakki fayyabaa dhiqateetuma salaateetuma hirriba deebi'ee. Ee, naa gale, ayyee, zuurii duuba kam ta'e? Fakkeenyaaf, oduma akkanatti ka'eetuma dalagaa seenee oduma dalaguu irraanfate dhiqachuu. Oduma gaa zuurii eeguma dhiqatee booda yaadate leenuu gara kana subii booda akkanaan ta'ee. Salaatee eeguma salaata fixe booda yaadate. Hukumiin isaa kun maal? Hukumiin isaa lamata qaama isaa dhiqatee, sigalee janaabdaarraa udu'atee, qaama isaa dhiqatee akkasi zuurii isaa salaata. Dogongora kagartee salaata sana. Deebi'ee salaata. Lamata deebi'ee salaata. Naam. Aya, kan biraatiin qaba gaafii tan biraa. Hayya, ayyee. Gaafiin biraa takka hedduus, fakkeenyaaf, intala akka biyyatti wal fuudhan. Ayyee, wal fuudhan. Wal fuudhaniiti biyyarraa nagamaan yaanii gaa biyyarraa yaanii biyya Suudii dhufa jechuudha, hojii yaanii isaan lachuutu. Haa, isaan lachuu achi wal fuudhanii isaan lachuu Suudii dhufan. Suudii dhufa wajjin. Oo, Suudiin tunis waa cinqii, ayyee. Cinqii kaayanii Suudii tana mashakkaa. Hoggaa dhufan. Ayyee. Suudii Makkaa keessa jirtan. Ilmoota kadhatte. Ayyee. Ilmoota kadeesse. Ayyee, deeyse. Akka ilmoo deesse booda ilmoo tana darbiteeti qotte jechuudha. Ilmoo tana hoggaa inni baadiyyaa keessa jira, isii magaalaa jirti. Ilmoo tana darbitee qotte, mana dalagaa keessee qotte. Eessa keessatti deemte? Bakka qabaa, bakka Oromoo bakka qabanii jira, ilmoo tana bakka daa'ima kaayanii jira, daa'ima waggaa takka keesseeti biraa qotte, kaniin abbaanis baadee jira. Ayyee, kutte. Abbaan kiraa irraa kafalee, baatii jaa kiraa baatii jaa irraa kafalee, waa hunda irraa kafalee biraa qotte, masruuqa illee kanaaf biraa qotte, kanuma booda hanga ilmoo darbitee qotte jechuudha isiin. Kutte. Fira seenaa kun waatti deessanii. Achi booda ilmoo kana abbaan firraa itti ergatee, maallaqa guddifatee biyyatti ergate. Achi booda isiintu waraqaa xiyyaa fadhaa, waraqaa xiyya malee jettiitti amma dhaabbattee jirti. Na hiikeetteene. Na hiikeettiin. Inni ni sakki jedhuun maallaqa waan isi biyya sun siite gaallee si ilmoo mana kiyya kanneen siiqaneessee baatii jaa maallaqa baatii jaa irraa kafalee masruufa kannee fi biraa deeme, ilmoo kiyya darbitee jirta, maallaqa waan isitti fite sun kafaltu malee sinii guyyee jira. Akka kunoo mee akkameedha, shari'a akkam jetti? Maallaqa biyya ilaa Suudii geesse waliin dhufan maallaqa san gaafachuu jira. Ee, san gaafachuu jira, kaan kasanii yoo sun kan tola jee. Mahariin isii hoo? Maharii hundaa'u gaachuun maharii biyyatti biyya kanneen kan biyyaati biyya kan. Tuni beeyta, wajji eega gartee Suudii irraa wajji biyya dhufan, jaartii isaati noolii irraa baasee wajji dhufan. Gaafas gizee gartee achii wajji dhufan, gaafas gizee achii wajji dhufan naaf kafaltatti miti. Jaartiidha, jaartii waa cufani godhaniifi innillee gaafas maarii gartee kanneefiiti yookaan liqitti fuudhee wal fuudhanii jechuudha. Jaarsa jaartii waliin Suudii dhufan. Wayita wal dhaban gartee yoo isiin na hiiketteen jibbaa gartee gaafachuu danda'a. Wanni inni gartee gaafachuu danda'u jibbaa. Si galu jirti? Jibbaa maarii gartee yoo gaafas 10,000 maallaqa biyya teenyaa yoo ta'e, 10,000 gaafachuu danda'a. Akkasii ati alaa kulli haal gartee yaa dhiiroo Biitti gartee Suudiin tun biyya gartee kabajaa qabdu, biyya gartee haramni gartee Makkaan keessa jiru. Tanaafuu isii tana gartee ol daddarbuu tana haa dhiifnu. Warrichi jirus nuti qaaziruus Rabbi nu haa qajeelchu. Hedduu nuti gartee beeyta. Bar hukmi isiin amma isiin amma akka isitti isiin amma gurbaan kun ni fadha, warra isaa ni fadha. Isii tanaatti didee amma warra isaanii kanaatti dirqiidha, warra jiru bayyana fira isaanii kan kanaatu dirqi ilma warra darbee biraa kutti ari'an dirqiidhaan. Na dhagahi, waan takkaan siima. Waan kana hukmii godhuu hin danda'an. Akka inni itti hukmii godhuu hin dandeenye isiin gaafannee jaarsan gaafannee ani tana murtii godhuu hin danda'u. Gaafii ati saayidii takka qofaan natti himtuun hukmii godhuu hin danda'u. Si galuu jirti? Isiin raayis dhaga'ee isan raayis dhaga'e malee akkanatti asumaa murtii godhuun shari'aa Islaamaa keessa jirtu. Akkas, jazaakallah. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaamu alaikum. Femtenner. The Bluetooth device is ready to pair. Mee obsi kutakka. Bluetooth device is connected successfully. Salaamu alaikum. Wallahi barakaatu. Warra gaafiin keessan bultiin tuni jajjabaatti irratti marii qabdan na fakkaate. Ee, maaliif gartee hiikaan tun guddattiidha, akhi? Hello. Ooniin dhaga'e. Bultiin tan itti jajjabaattu dursa ulaagaa fuudhaatiif heerumaa wallaaluudha malee bultiin tun hin jajjabaattu iyyuu. Kanaaf ammootiin awwaluma wayita fuudhu hin fuudhanii ebaluun fuudhaa bichaa dhaga'ee waan fuudheef bultiin tun jajjabaatti beektanu. Kanaaf amma walumaa galatti waa'ee Su'uudii, waa'ee biyyattii Arabaa kana baay'ee haasaa turan. Waliigalatti osoo biyyattiin sun rakkoon qabaatiin namticha isa keessa jiru waan taateef. Akkas. Kanaaf ammootiin dubartii walumaa galattuu miskiina badii kan qabu kan Su'uudii ta'e kan eessa ta'e. Kanaaf dhiirumattu rakkoo qabaa. Waqtii isiidhaan wal baratu yookaan ammoo kakatee haga Allah wallaahi jedhee haga xumuraatii isii wajjin kakatee, dubartiin miskiina waan taateef dhugaatti fakkaate. Isaa wajjin ammootiin waa silaa haasahamu guutuu itti amantee isas amantee, dhiirri kun ammoo garaan isaa kun cakkaanyee waan ta'eef. Ishii jedhanii waliin deeman. Eega deemanii jedhaniin boodatti ammoo dursuma awwala hedduu jara lamaanii haalli waan hin jirreef eegadii boodallee halaala kan ta'an wanni itti gadhiisuu kan ga'e eega manaan taate akkana bira taatu san yookaan ammoo akkana wayitaana bira dhuftu taatu san taate jedhee waan isii shakkuuf. Bultiin saniif jajjabaatti, saniif itti jajjabaatti, bultiin saniif itti jajjabaatti. Walumaa galatti iyyuu jechuudha, warroota wal tajaajilan kanaan osoo wal biran gahin, osoo ammootiin waliin maal hin jedhin, osoo bultii ijaaranii bultiin namaa tun hin jabaattu. Kanaaf jajjabaatti bultiin, kanaaf itti jajjabaatti. Jazaakallah, baarakallah fiik. Galatooma, inshaallah. Rabbi Kanaaf jannata walumaa galatti yoo kan jedhuun dubartiin miskiinaa kan badii qabu, walii galatti dubartiin hatta maraattu yoo taate badii dhiirarraan hin geettu, hamma dandameen dhiira isii miidha waan ta'eef. Aangoon illee wanni guutuudhaan iyyuu ulaagaa fuudhaaf heerumaa yookaan ammoo kaawoo ijaaruu yoo kan beeku taate, namni tokko bultii san diiguu hin danda'u eega ijaareen boodatti. Kanumaafiyyuu walumaa galatti uummata dhiiraa warroota Suudii kanallee baay'ee miidhan kanaan osoo Suudiin tun biyya kabajaa qabdu, biyya immoo rasuula keenyaati sallallahu alaihi wasallam nuyi keessa dhaqe isii sadee godhe malee biyyiti biyya kabajaa qabdu, namni Rabbitti amaneetiin ammoo Rabbiin isaatitti ka amanu taate, waa'ee Suudii kana Makka dhayne, Riyaad dhayne, Xaa'if dhayne warri jedhan kun osoo martaatitu warri achirratti dhagaan isii tana nuu qutatanii. Tokko lammata ammoo ijoollee shamaraatiin illee warroota ammoo waliin haasoftan kana osoo irraa gabaabattaniituma karaa keetiitiin argitanii irra dasnu jedha inneeti. Haya, taate inshaallah. Baarakallah fiik. Jazaakallah. Akkas yaa Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan keenya gaa jidduutti akka hin irraanfannee, obboleeyyan keenya ka gartee beelatti jiru buqqaafamee, gartee obboleeyyan keenya ka gartee ka kutaa Baalee keessa jiru GoFundMe banamee jira. Tanaafuu akka gargaartan akka cinaa dhaabbattan jenna. Jazaakumullah khair jazaa. Baarakallahu fiikum. Hello. The Bluetooth device is ready to pair. Assalamu alaikum. Bluetooth device is connected successfully. Maal jette? Sheekh yaadni kun maqabaanilleeni. Yaadni kiyyaa akka kana namni tokko waan bultiin takka tadiigamuu dandeessu yeroo walitti dhufan san haala dogongoraatiin walitti dhufan duuba hedduun namaa hin argatu. Ayyee haala dogongoraatiin walitti dhufanii yeroo walitti dhufan. Attaa duuba nama hogga wal fuudhan kana osoo walilla. Maal jette? Hello. Ayyee inshallah wanni isaatis hin dhageemu. Hello hello hello. Femtoner. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee maal jette? Nagaa tolche. Isinillee rabbi jasaa keessan isin yaadee bu'aa baay'ee isinirraa barataa irra. Ayyee. Ammoo wanni bultii tana irraa jechuu barbaanne nullee biyyoota arabaa tana keessaa niman jedhanii dhugaa amma namni kijibarratti uddoofte bultiin jedha. Kijibni tun garuu adda baasaniiti adda addaan baasnee kijiba tana wanni irratti adda baasanii himuun bareeda. Kijiba wanni irratti ta'u tokkoffaani namni dhiirtis yoo bultii ijaaruu deemtu wannan qabdu qajeelchitee hin himtu ani manan qaban jedha ka jaartii qabu jaartii qajeelcheen himu ka mana qabu mana qajeelcheen himu ka bifa qabu qajeelchee hin himu. Ayyee. Ishiinis yoo isatti dubbattu ka dibattu ni dibatti ka uffattu ni uffatti yoo heerumtee jiraatte heerumee bahiran jettu yoo ilmoo qabaatte ilmoo qaba jettee qajeelchitee dhiira kanatti himtu. Ayyee. Wanni kun hedduu wanni amma mashaqaa nama kaa'ee ilmoon namaa itti wal dhabaa jirtu dhugaa amma namni kijiba jedha. Kijibni kun wanni irraa as dhufu gaafa duraanii wal baran kana isiin illee waan qabdu an bifa kana qabaa heerumee bahee jira akkana jira akkana jira jettee ilmoo dhiira kanatti hin dubbattu. Tokko wanni mashaqaa nama kaa'e kana lama ilmoo dhiiraatis wannan qabdu yoo bifa qabaate yoo horiis qabaate yoo qabeenya qabaate waan kana amma namni kijiba dhugaa jedhaarra malee kijiba kana irraa akkanatti keessa gadeewanii himuun barbaachisa. Sah. Sadaffaan wallaaluma yoo jedhan wallaaluma anis yoo dhiirris yoo walloleen daangaa rabbii bakka itti dhaabuu fi bakka irraa jammare bakka itti dhaabuun qabu dubartii takka yoo wallole namni daangaa rabbii beekee odoo ilmi qabaannee osoo akka nama rabbii taate namni waan rabbi yoo dubartii wallole daangaa rabbii beekee achitti irraa dhaabbataa ishiinis waan rabbi jedhe daangaa rabbii hin tarkaanfadhu jettee silaa achitti irraa dhaabatti. Ammoon yaanu nuti amma waan kana irraa hin beennu innis yoo deeme bakka haga qilee buutti hin dhaabatu ishiinis yoo deemte haga qilee buutu sanitti hin dhaabatu bakka daangaa rabbii sana wallaalumsa sanallee yoo jedhan akkanatti adda baasanii silaa odoo namni waan rabbii beekee akkasin jettan amma kitaaba jalaaf hadiisaaf masakamanii bakka itti walirraa dhaabbatan qaban ilmoon teene sun bakka itti walirraa dhaabannu hin qabnu nu sadi. Sirri. Afraffaan osoo jaalala jedhan jaalalti kun jaalala kijibaati biyya arabaa kana keessa jaalala yoo jedhan namni tokko baale taa'ee ka itti fuudhu jimma haadha isiin beeku abbaa isiin beeku zarii isiin beeku akka rasuulli rabbi alayhi salaam jedhanitti illee namni zarii namaatiif haadha namaatiif kabajaa walii beekee wal beekee silaa akka wal beeku sanitti haadhaaf abbaa ofii kabajjee gaaddisa silaa akkasii wal fuudha. Kuni amma isiin eessaa baatee achi baatee hin beeku warra isii waan taate hin beeku booda yoo warratti illee as dhufe qaxara eessaa fuute eessa warri du'ee aalii aaliin isii irraa du'ee dhaqee isa barsiisuu innis isiinis dhufuu hin dandeessu gaafa kana warratti illee yoo galee eessaa fuute qara eessa gosa jimma eessa baale kun amma fageenyi kunis hedduu warra biratti warri mashaqaa kaa'ee warri sitti busheessaa innis boru gabbayee Bultii addaan diiguu deema. Duruma osoo wal hin fuudhin namni maruu akkuma amma arabni tun amma ilmaan abbeerotaa fuutii, namni gosa keessaa bahee fuudhe nama akkam inuma hin jiru gosa fuuti. Wanni kun amma arabarraa wanni jaallanne tokko kan. Ayyee. Warri biyya namni keenya immoo biyyuma ofiitii bakka akkatti wal beekan, akka wal dhiyaataniin osoo wal kabajanii akkatti waliin bulanii hedduu bareedan jedha. Kijiba keessaa isinitti illee dheeressee keessa deddeemanii wanna kanallee kaasuun barbaachisaa waan ta'eef. Baarakallah. Jazakumullahu khairan. Jazakallah khair jazaa, barakallah fiika, maasha Allah, rabbi sirraa jaalatu akkas insha Allah.